Oke, dargaggoon keenya tungaa godina Harargee bahaa fi Harargee lixarraa irra dhufne magaalaa Maayaa dabalatee ati sirraa dhufte Harargee Baanaa Qarsaa. aanaa qarsaa irraa daawwannaa gamoo shaggaritti masaraa naannoo Oromiyaadha daawwannaadhaaf taate mee haa ta'u koo yaada kanatti Yaarraa magaalaa Finfinnee handhuura Oromiyaa keessatti argamna. Daawwannaa waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa masaraa haaraa amma ijaaramaa jiru. Dargaggoonni Oromiyaa guutuurraa walitti bahan leenjiidhaaf bishooftuu bakka itti leenji'aa jirurraa haanii har'a muuxannoo kana fudhachuudhaaf daawwii kana. keessattuu mootummaan keenya kun kanatti dargaggoo xiyyeeffannaa iddoo olaanaa kanneen asitti waa as fidee addatti nu godhu kanaaf hedduu daawwatamaa jirtu. Projektii hojii ijaaramaa jiru daawwachiisaa jira ta'eef waan babbareedaa agarra isin garsiisaa jirra. Fuula keenya durallee itti deemaa jira. Dargaggeessi Oromiyaan qabdu bituunas jira waan ta'eef irra isin garsiisna.